Jirra jirtuu akkam obbolaa koo walitti deebinee jirra. Ani nagaa kootii isinis akka nagaa taatan abdiin qaba. Wanti hunduu ni darbamaa jechuudha. Wanti hin dabarre hin jiru. Kanaafuu har'a paartii kana walitti deebine paartii chaapter 2dhaan jechuudha. Chaapter 2dhaan walitti deebinee jirra. Chaapter 2 maal jedha? Introduction to data science. Introduction to data science jedha jechuudha. Data science maalidha? Data science data jennee dubbisna mitiire data jedha dubbisa. Data waan nutti bareef yeroo hundaa data jennee dubbisna. Garuu dataadha. Data jedhameeti kan inni dubbifamu. So introduction to data science kan jedhudha jechuudha. Har'a kan nuti ilaallu. Chapter 2dha. Emerging technology dha ka. Emerging technology dha kan ilaalaa jirru. Objectiviin koorsii kana yookiis immoo chaapterii kana maalidha yoo jettanii objectivii qaba. Objectiviin isaa difference between what data and the information, describe essence of data science. Essence of data science and the role of data scientist. Data scientist. Inni kan biraa data processing life cycle. Data tokko. Describe the data processing life cycle. Inni kan biraa understand the different type of data types. Different data types from diverse perspectives. Inni kan biraa describe data value chain in emerging era of big data. Isa kana baay'ee big data keessatti waa'ee emerging era of big data dha kan nuti ilaallu. Understanding the basic big data. Understanding the basic big data jechuudha. So kanadha. Inni dhuma describe the purpose of Hadoop ecosystem. Hadoop ecosystem kan jedhudha. Diddiigneeti kan nuti ilaallu. Formulaa kana fayyadamuu hin dagatiina. Dhugaa dubbachuuf baay'ee isin salphisa. Osoo gara kanaatti hin seeniin dura maal qabaa meetiroota jiran kana asirraa ilaalu. So maalidha? Ishee kana notebook LM ishee jettu kana fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Chaapteriin tun data science. Chaapteriin tun data scienceidha. Chaapterii kana keessatti data scienceidha kan nuti barannu. Maal goona? Data jira. Data kana walitti qabna. Dataan data beektu dataadhuma yeroo jennu dataan informationidha. Dataan informationidha. Garuu difference isaanii isinittan hima. Informationii tokko walitti qabdanii maal achi sana booda chaapterii sadaffaarratti artificial intelligence jedha. Informationii walitti qabame suni akkamitti decisioniin itti kennama kan jedhudha. Eenyutu immoo informationii sana walitti qaba? Akkamitti informationii walitti qabama? IoT, Internet of Things, sensory kan jedhamudha. Ethics akkamitti itti fayyadamna informationii walitti qabame, data walitti qabame kana. Waanuma kanaati emerging technology kan inni haasa'u wal qabatee deemaa jechuudha. Wal qabatee deema. Kanaafuu har'a sirriitti kan nuti ilaallu waa'ee daataa saayinsii keessa gadi buune. Speeshaalii ijoolleen teekinooloojii irratti bobba'uu barbaadan baay'ee isin barbaachisaa jechuudha. Because lafee dugdaa teekinooloojiiti waan ta'eef kuni jechuudha. Kanaafuu paartii sadi qaba. Daataa taayippii, daataa vaaliyuu cheenii fi big daataa karakteristiksiidha. Kana qaba jechuudha. Kana sadan gara PPT keenyaa dhufnee sirriitti diddiignee ilaallaa jechuudha. So first definition, what is data science? What is data science? Data science jechuun maal jechuudha? Data science is a field of study that uses scientific method, process in the system to extract knowledge in the insight from data. Maal jedha? Data science jechuun scientific method ta'ee maal gochuuf knowledge tokko extract gochuuf maal hubannoo data tokko kan nuuf mul'isudha jechuudha. Hubannoo data tokko irratti qabnu kan nu agarsiisudha jechuudha. Insight from data. Data science ati
daataa saayintistii taateetta taanaan yookiis immoo daataa anaalaayistii tokko taateetta taanaan ayinaa barsiisaan as keessa jiru tokko qarshii 100,000 fi isaa waliin akka qacarame jechuudha. Niin beeka. So daataa anaalaayistii yookiis daataa saayintistiin akka addunyaatti baay'uma barbaadamu jechuudha. Akka addunyaatti baay'uma barbaadamu. Kanaafuu fiildiidha jechuudha. Daataa saayinsiin fiild of steediidha. Fiildii mataasaa danda'e. Akkuma sooftiweerii namni tokko sooftiweerii speeshaalaayiz gochuu barbaade gara daataa saayinsiitti gara daataa anaalaayisiitti guddisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu daataa saayinsiin fiildiidha. Fiildii maaliitii? Waa'ee saayintifik meetidii, piroosasii, akkamitti akka piroosas goonu, akkamitti akka ekstiraakti naawoloojii goonu, maalirraa? Daataarraa beekumsa tokko, meetidii tokko, piroosasii tokko akkamitti akka ekstiraakti goonu fiildii nutti himudha jechuudha. So daataa saayinsiin kun kaa interdisciplinary jedha. As a combined expertise from scientific, computer science, mathematics in the domain specific knowledge. So naawoloojii garaagaraa warra qaban, doomenii warra qaban jechuudha. Doomenii warra kanarratti more sirriitti specifically warra irratti hojjetantu daataa saayintistii ta'a. Kanneen akka staatiksii, probability in the statics kan jedhamu beektu mitiidha. Computer science or software or information technology, mathematicsii danda'uu qabdu daataa funaanuudhaaf, daataa saayintistii ta'uudhaaf. Kan biraa domain specific knowledge jechuun naawoloojii more sirriitti understand kan sirriitti godhan eeriyaa kanneen akka statistics, computer science, mathematics kanarratti. So this makes incredible versatile with application like healthcare, finance, marketing, and even environmental research. For example, data scientist in public health keessa analyze demographic data. So mana yaalaatti doktorri tokko daataa pashentii tokko gaafa funaanu daataan sun jalqaba orgaanaayizd bifa hin taaneen kan inni gaafatu jechuudha. So garuu daataa sana gaafa gaafatu bifa demographic ta'een gaafachuu qaba in order to prediction about spread disease. Maal dhukkuboota tatamsa'an kana hir'isuudhaaf maal gaggeessuu qaba? Analyzii tokko gaggeessuu qaba demographic daataadhaan jechuudha. Kanaafuu daataa saayintistiin kanadha jechuudha. Daataa saayinsii laayif saayikilii. Daataa saayinsii laayif saayikiliin kun maalidha? The data science life cycle consists several steps that help transform raw data into useful insight for decision making. Murtii tokko murteessuudhaaf maal kan of keessaa qabu? Several steps kan of keessaa qabu. Raw data into what? Insight decision making. Daataa raw ta'e tokko gara daataa bu'aa qabeessa tokkotti jijjiiruuf piroosesii yookiin steppii nuti ittiin deemnudha jechuudha. Jalqaba irratti maal goona? First steppiin obtaining dataadha. Data argachuu yookiin data funaanuu isa jennu jechuudha. This is the first step where data scientists collect data from different source, database, sensor, API and online platform. Yerootti data bakka garagaraati walitti funaannuudha obtaining data. Database irraa, sensor irraa, API irraa bakkee garagaraati data collect from different source like database, sensor, API. Inni lammaffaan steeppiin lammaffaa cleaning dataadha. Daataan funaannameera. Steeppii jalqabaa irratti maal gooneerra? Daataa funaanneerra walitti qabneerra. Steeppii lammaffaa irratti daataa maal goona? After collecting the data, you must be cleaned and prepared. Seeraan qulqulleessuu qabda, to'achuu qabda. Sirritti qulqulleessuu qabda. Kanneen hin barbaachifne keessaa gatuu qabda. This involves removing errors. Kanneen dogoggora ta'an keessaa baasuu, duplicate kanneen ta'an keessaa baasuu, kanneen irra deddeebiin galan. Inni kan biraa handle missing value. Kanneen miss goote immoo itti guutuu. Data cleaning ensure the data accurate, consistent and ready for analysis. Data tokko odoo hin xiinxaliin dura, maalummaa data sanaa odoo hin xiinxaliin dura, data qulqulleessuun dirqama jechuudha. Akkamitti dataan kan inni qulqullaa'u? Removing error, removing duplicate and handle missing value dhaan data qulqulleessinaa jechuudha. Kanaafuu kana keessaan bahu step lammaffaa xumurreerra. Sana booda maal goona? Exploring data, exploratory data analysis yookiin xiinxala gaggeessina. In this step data scientistiin kun namichi data scientistii ta'e,
Namichi daataa saayintistiin kun maal godha? Ni xiinxala. Akka xiinxalaa siyaasaati jechuudha. Xiinxalaa siyaasaa namicha siyaasa xiinxaludha. Daataa saayintistiin immoo daataa analyistiin namicha daataa xiinxaludha jechuudha. So understand its pattern relationship in the main characteristics. So maal paaternii isaa? Haala ittiin inni yaa'insa isaa, walitti dhufeenya isaanii. Inni kan biraa amaloota isaanii ni xiinxalaa jechuudha. Xiinxaleet lafa kaa gargar baasee jechuudha. Paaternii isaa, relationship isaa, inni kan biraa main characteristics isaa xiinxalee separate godhee in orderii bareedaadhaan gargar baasee ka'a jechuudha. Inni kan biraa maalidhaa? Toopikiin inni sadaffaarra jiru daataa saayintistii laayif saayikiliin moodeelingii daataadha. Erga xiinxalee gargar baasee maal godhaa? Moodel godha. Maal moodel godha kan jennu ni ilaalla. Daataa saayintistiin kun appilaayi statistical meetidii kana fayyadamuudhaan machine learning algorithm to build models. Moodela tokko build godha. Moodela wayii ijaara. Namichi saayintistii daataa saayintistiin kun moodela tokko ijaara. Moodelli sun maal hojjeta? For example, if we take roobootii mana qulqulleessitu. Roobootii mana qulqulleessitu tokko yoo fudhanne roobootiin kun maalirraa dhuftee akkamitti baratti? Yeroo har'aa AI'n akkamitti hojjeta? Addunyaan teekinooloojiin kun akkamitti roobootiin hoteela keessa nama keessummeessitu akkamitti hojjeta? Akkamitti barsiifameeti yoo jettan daataa walitti qabamee daataa walitti funaannameeti jechuudha. Kan sirritti baratee sirritti nama keessummeessuu danda'u jechuudha. Kanaafuu maal godha? Moodel godha. Ni barsiisa. Moodel jechuun maal jechuudha? Barsiisuu jechuudha miti. Bifa akka dhalli namaa hojjetutti sheeppi gochuu jechuudha. Kanaafuu daataa sanarraa moodela ta'e kireet godheet sheeppi godha. Akka dhalli namaa hojjetutti akka hojjetuuf sheeppi godhaa jechuudha. Inni shanaffaan maalidhaa? Interpreting result. Erga sheeppi godhee gadi baasee result isaa finally the result are analyzed. Resultiin kun maal ta'a? Analyzed ta'a jechuudha. Communicate clearly in the using report. Reportii dabarsa. Bifa maaliitiin? Bifa chaartiitiin, bifa visualization ta'een. This helps stakeholders. Kuni maaliif stakeholderii ni fayyadaa jechuudha. Understand the insight, hubannoo isaan qaban in the make informed decision. So murtii tokko gaggeessuuf ni fayyadaa jechuudha. Inni kan biraa maalidhaa? Toopikiin keenya inni kan biraa. So life cycle isaa erga akkatti ilaalle data science life cycle erga akkatti ilaalle application of data science dha jechuudha kan nuti ilaallu. Application of data science kun eessatti kan inni apply ta'u? Yeroo har'aa addunyaan kan ittiin socho'aa jirtu daataadhaan. Addunyaan kan ittiin luka tokkoon nama dhaabaartu daataadhaan jechuudha. Daataa malee maaliifiin wanti kamiyyuu hojjechuu hin danda'u. Na amanaa kana. Wanti kamiyyuu daataa malee hojjechuu hin danda'u. Daataan ni funaannama. Daataa funaanname sanarra dhaabbatee moodelli tokko istaayilii amma ittiin isteeppii amma keessa dabarre kanaan barata. Erga baratee gadi ba'ee dhukkee addunyaa biraarraa kaasuu danda'a. Biyyi tokko kan ittiin biyya biraa rasaasaan rukuttu, dirooniidhaan rukuttu, meeshaalee gurguddaa nammaleessa ta'e rukuttu daataadhaan barsiifteeti jechuudha. Daataa walitti qabdee daataa saayintistii, daataa analyistii qabdii jechuudha. Kanaafuu appilikeeshiniin isaa maalidha? Data is the oil for today world jedha. Oiliin amma inni gatii qabu beektu kaasuusin. Daataan gatii qabeessa akka ta'e ni agarsiisa jechuudha asitti. Maal gochuu fakkeenyaaf daataa maal godha? Detect fraud using advanced machine learning. Machine learning keessatti for example machine learning kan baratan electrical engineering fi software engineering yoo galtanii akkasuma computer science keessa waan jiru natti fakkaata. Machine learning kanaanii daataa walitti qabdanii daataan kun Kaggle kan jedhamu irra jira. Amma yeroo amma free kan fayyadamuu danda'amu Kaggle kan jedhamu irra jira. Daataa kana achirraa funaantee maal fraudii yookiis immoo malaammaltummaa gargar baasu. Malaammaltummaan akkamitti gargar ba'a? Prevent significant monetary losses. Akkamitti immoo maallaqa monetarii kana loss gochuu dhorkina, prevent goona. Inni kan biraa spam detection, sentiment analysis, better in the wantoonni hedduun kanaan create ta'aniiti jechuudha. Machine learning kan baratamu, modelli tokko tireen ta'e kan baratamu daataadhaan applicationii data science jechuudha. Inni kan biraa what is the difference between data and the informations? What is the difference between data and the informations? Data, when we say data jenna mitire nutti bare. Data jenna. Data, the raw fact is number or symbol without context. Maal jedha? Raw factii jiru tokko
maalidha? Context without what? Context. Nambarii lakkoofsa ta'uu danda'a, simboolii ta'uu danda'a. Without context. Unstructured yookiis immoo waan organized hin taane tokkodha. Fakkeenyaaf maqaa ijoollee walitti qabdee maqaadhuma ijoollee bichaa kuttee walitti qabdee kuni deetaa paartii ta'edha. Hiika guutuu dabarsuu hin danda'u jechuudha. Fakkeenya immoo maqaa ID isaa sekshinii isaa walitti odoo qabdee attendaansiidha jettee fudhachuu dandeessa. Yookiis immoo kuni informationii barattoota attendaansii isaaniiti jettee fudhachuu dandeessa jechuudha. Kanaafuu deetaa ishin jennu qofti unprocessed or unorganized dha. Processed kan hin taanee fi organized kan hin taanedha jechuudha. So not directly useful for decision making. Kanaafuu murtii tokko murteessuudhaaf gahaa miti jechuudha. Gahaa miti. Kanaafuu daataan garaagaraa walitti dhufee informationii kenna. Kana jechuun organized data. Daataan garaagaraa walitti dhufee informationii kenna. Processed erga ta'ee booda informationii kenna. Informationii sanarra dhaabannee nuti kan moodela tireen goonu. Wantoonni kun lamaan daataa fi informationii deseemidha. Garuu differensiin isaanii kanadha jechuudha. Fakkeenyaaf asitti exampliin asitti fudhanne kun daataa temperature tokkooti. 25, 30, 28, 32. Garuu average temperature tokko asitti kaa'uu dandeessu jechuudha. Averageen isaa kanadha jettanii 28.75 jettanii kaa'uu dandeessu jechuudha. Decision make murtii tokko murteessuudhaaf baay'ee kan nu fayyadu informationidha jechuudha. So data jechuun raw fact jechuu dandeessu jechuudha. Waan dheedhii ta'e wayiiti informationin immoo organized dataadha. Yookiis immoo in meaningful way karaa meaningful ta'een jechuudha. Inni kan biraa knowledgeidha. Knowledgein data irraa kan extract ta'udha mitire. Knowledge is what? Extracted from data dha jechuudha. So insight derived from informations. So information irraa kan extract ta'e. Data qofa osoo hin taane information irraa illee kan extract ta'e jechuudha. Steppiin kun dataan informationii uuma, informationiin knowledge uuma jechuudha. Dataan informationii uuma, informationiin knowledge uuma jechuudha. So dura maal laallee wanti isin adda baasuu qabdan data yookiis immoo data science life cycle kan jennu kan nuti ilaalle amma garuu data processing cycle dha kan nuti ilaallu jechuudha. Data processing life cycle akkamitti process goona. Data science life cycle ilaalleerra step 5 sana jechuudha. Amma garuu data tokko process gochuudhaaf dataan tokko process ta'uudhaaf maal ta'uu qaba kan jedhudha kan nuti ilaallu jechuudha. Maal ta'uu qaba kan jedhudha kan nuti ilaallu. So maal ta'uu qaba? First, data processing is restructure, reorder data to increase usefulness. Restructure gochuu, irra deebinee barreessuu, irra deebinee order gochuudha. For example, jalqaba inputii tokko jira. Akkuma prepare data to convenient. Ni qopheeffattu sana booda process gootu. Change data to more useful form. Sana booda output isa result isa baastu jechuudha. So isheen kun step 3 qabdi. Data processing inputii, process, output qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf asitti ilaalaa sales of February keessa wanta ta'edha. Air condition, television, lakkoofsa, sales numberii, product, unit price, quantity fi total isa. Organized bifa ta'een jechuudha. Jalqaba input isa asitti meeqadha? Lakkoofsa meeqa gala? Asittoo productota meeqan qaba? Asittoo unit price isaanii maalidha? Jettanii organizer gootanii process gootu monthly sales summary baastu jechuudha kanarra. Inni kan biraan data type and their representation dha. Data type fi representation isaaniiti jechuudha. Data type fi representation akkamitti bakka bu'u? Data type beektu ka. Property of data dha. It tells compilerri kan adda baasu yookiis immoo variable tokko gaafa eerru C++ keessatti barattaniitu jechuudha. Data type maal akka ta'e barattaniitu jechuudha. Determine the kind of value of variables. Valuun variable irratti kuufame tokko maal akka ta'e kan isiniif ibsu maal jechuudha? Data type dha jechuudha. Yookiis immoo expression function can hold. Maal qabatee akka jiru data type isiniif ibsaa jechuudha. Data type isiniif ibsa. Type isaa maalidha? Safartuun isaa maalidha? Kan jennudha. Fakkeenyaaf dhadhaa maalitti naqxanii dhadhaa uffatatti kiisii keessatti naqachuu hin dandeessan. Suni typein isaanii wal fakkaataa miti, qabeen isaanii wal fakkaataa miti waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu
Data type jechuun value variable tokko kan irratti kuusnu sana kan adda baasu jechuudha. Expression isaanii illee function inni qabatu kan adda baasu determine kan godhudha jechuudha. It also define operation alloyed. It also what define operation alloyed. The data in the how it is represented in the stored in memory. Akkamitti memory keessatti stored ta'uu danda'a. You can add, subtract, multiply, divide integers x plus y because they type int. Data wal fakkaataa qabu waan ta'eef walitti ida'uu dandeessu jechuudha. From different perspective, data types can be classified into as programming and as data analysis. Akka programmingiitti beektu sin. Akka programmingiitti integerii, floatii, numbersii, karakterii, booleanii jennee gargar qoqqoodaa kan C++ keessatti barannedha. Akka data analysisitti immoo akka data analysistiin tokko gargar qoodetti immoo dataan kuni structured, unstructured, semi-structured fi kan akkasitti bakka sadiitti kan gargar qoqqoodamanii jechuudha. So kun qormaata keessanii paartii tokkodha. Ishee kana core pointidha waan ta'eef ishee kan naa qabadhaa. Ishee kan naa qabadhaa jechuudha. Inni kan biraan maalidha? Data types programming perspectiveidha. Data types programming perspectiveidha. Programming ilaalcha akka programmingiitti isinitti meera integeriin whole numberii kuusuuf, booleaniin true fi false, karakteriin single karakterii kuusuuf, stringiin immoo baay'ee isaa combination of karakterii kuusuuf kan inni fayyadu warreen kanadha. Akka data type of analyticsitti immoo yookiis immoo akka data analysisitti immoo structured, semi structured and unstructured data dha jechuudha. Fakkeenyaaf ishee kana ilaalame. Ishee kana ilaalaa. Structured data dha. Structured data kun table as keessaati. Structured data kun warra table qabdu kanadha jechuudha. Unstructured data warri jennu textual data, image file, video, audio ishee jennu kana audio dha. Inni kun immoo semi structured data warra jennudha. Semi structured data. Inni kun inni lammaffaa irratti argamu unstructured, ishiin kun semi structured. XML markup language, extension markup language data kan jennu, JSON, JavaScript object notation kan jennu, sensory data. Inni kun semi structured data dha. So ishee kana sammuu keessatti shamaddadaa jechuudha. Sin fayyaddi. Deeply siniin ibsa waan ta'eef jechuudha. Structured data maalidha? Structured data maalidha? Maaliif structured jedhame? Highly organized data stored in a row in the column. Ishee kana qofa naa qabadha. Organized ta'ee row fi kolomaniidhaan kan kuufamudha. Hagisaa kan beekame dura hagasaa maalidha? Stringiidha jettanii hagamtu barreeffamichi hagam gaafa programmerii tokko taatanii kan isinii galu row tokko keessatti eejiin umurii nama maalidha? Umurii nama integeriidha. Integerii erga ta'e umuriin nama integerii erga ta'e umuriin namaa kuni ka integeriidhaan kan inni taa'u tuqaa qabaachuu hin danda'u. Bootaan isin qabdaniif structured ta'eeti kan inni taa'u jechuudha. Maal keessatti? Fixed schema keessatti yookiis immoo table kan jennu tabular formidha jechuudha. Amala inni qabu karaa structured data jechuun highly organized data stored in rows in the columns with a fixed schema. Schema yookiis immoo tabular form isa jedhamu table irratti kuufame kan argamudha jechuudha. Table irratti kuufame kan argamu structured data jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf amala akkamii qaba? Stored in relational database. Relational database jechuun boodarra isinii galaamaaf shamaddadaa isiniin jedheera. Relational databasein kuni database nuti informationii keenya store irratti goonu. Programming language fakkaata hojjennu kan informationii keenya nuu kuusudha jechuudha. Easy to query with SQL, structured query language jechuudha. SQL jechuun structured query language jechuudha. Consistent formatii wal fakkaataa qaba. Formatii consist ta'e qaba. Kanaafuu wanti isin asitti qabattanii darbitan maalidha? Wanti isin asitti row fi kolomaniidhaan organized ta'e kan kuufamudha.
row fi kolomaniidhaan organized ta'ee kan kuufamudha jechuudha. Maaltu structured data kan nuti jennu kan warri data analyst data type gargar qoqqoodan bakka sadi kanatti jechuudha. Bakka sadi keessaa inni structured data jennu kun highly organized data stored in rows in the columns. Rows in the columns gaafa jennu isinii galuu qaba. Fakkeenya row gaafa jennu dalga mitiire rowun kuni nama tokkoon informationii nama tokkoo kan qabatu. Age isaa, maqaa isaa, kilaasii isaa, mallattoo isaa warra kana kan qabatudha. Column kan jennu immoo maqaa teebilii irraa isinitti agarsiisuu nan danda'a. Kunoo asirraa fakkeenya structure dataan ID, maqaa, umurii warra kana laaluu dandeessu jechuudha asirratti. Warra kana laaluu dandeenya jechuudha. Salphaadhumatti warra kana laaluu dandeenya jechuudha. Structure data warra ta'an kuni structure dataadha jechuudha. So maqaa John fakkeenyaaf rowdha. John ID'n isaa tokko, maqaan isaa John, umuriin isaa 18, digriin isaa BSc dha jechuudha. Kolomaniin immoo id, name, age, degree warra jedhaman. Kanaafuu table formii kanaan istaayilii kanaan stored ta'eera taanaan structured data jedhama. Pros and cons jechuu beekta. Advantage and disadvantage jechuudha. Customer record gochuuf, sale transactions, inventory list warra kanaaf nu fayyadu. Kanneen akka Excel faayilii faati. Advantage isaa yookiin pros isaa maalidha? Easy to store. Kuusuuf baay'ee salphaadha. Retrieve. Bakka kuufame waamuuf baay'ee salphaadha. Analyze. Xiinxaluuf baay'ee salphaadha. Kanaafuu store gochuuf, kuusuuf, analyze gochuuf is very easy. Easy dha jechuudha yookiis immoo salphaadha jechuudha. Akkasuma cons isaa maalidha? Inflexible. Jechuun akka barbaadanitti bal'isuu hin dandeessanii database keessanii kun flexible miti jechuudha. Cannot easy to accommodate new data type. Data type haaraa tokkoof accommodate ta'uu hin danda'u jechuudha. So wantoota wal fakkaataa kuusa yoo ta'e wantootuma wal fakkaataa kana kuusuudhaaf kan inni fayyadu data garaagaraa wal keessa qaqqalaqqaltanii fayyadamuu hin dandeessanii yookiin walitti daddabaltanii fayyadamuu hin dandeessanii yoo isa fayyadamtan gara semi data structure diitti dhufa waan ta'eef jechuudha. Lammaffaarratti semi data yookiin semi data structured. Semi data structured kan nuti jennu haafiinsaa haaf jechuudha. Semi jechuun haaf jechuudha mitiire. Semi jechuun akkuma haaf jechuu ta'e haafiinsaa structured yookiin schema kan qabu yoo ta'u haafiinsaa immoo tag markers yookiis immoo unstructured dha jechuudha. Lamaansaa walitti dhufee semi structured data jedhame jechuudha. Data that does not follow rigid schema but contains tags in the markers. Taagii fi markerii kan qabudha jechuudha dataan kun. So amalli inni qabu partially organized with key value pairs. Muraasni isaanii organized kan ta'an. Fakkeenya JSON file, XML dura isinitti meera gaaratti kuna ishee kana. Asirratti isheen kun baay'ee isin fayyaddi kuna isheen kun. JSON, XML fi sensor data warri jennu kun pros isaa flexibility dha, cons isaa hard to analyze than structured data. Structured data easy to analyze jedhanii irra mitiire. Easy to store, easy to retrieve, easy to analyze. Inni kun garuu harder to analyze than structured data. Inni kun cons isaati jechuudha yookiis immoo disadvantage isaati jechuudha. Unstructured dha. Yeroo har'aa kan nuti itti fayyadamaa jirru kun unstructured data. Unstructured data kun fakkeenya bareedaa isinii fudhadheen isinii ibsa. Data with no predefined format or organization. Organizationiin formaatii akkanaatiin kuusaa jedhee kan isiniif hin baafne yookiis immoo ofii keessanii predefined kan isin hin keenye akkuma barbaadanitti yoo gashitan kan isinii fudhatu jechuudha. Kunis no fixed schema kuuftan yookiin kaawwattan hin qabdan of large in volume yeroo baay'ee large volume dha. Data gurguddaa kana kanneen akka image, video, text kana kuusuuf kan inni fayyadu waan ta'eef data gurguddaadha kan inni kuusu. Requires specialized tools to analyze. Specialized tools ni barbaada. Inni kan biraa example social media, post, video, images, PDF. Asirratti ilaala ishee kana. Social media, image,
Feesbuukii odoo fudhattanii fakkeenya odoon feesbuukii isinii fudhadhee fakkeenya feesbuukii odoon isinii fudhadhee feesbuukiin guyyaatti poostii meeqatu ta'aa oola? Poostiin kunoo bifa kamiin ta'a? Viidiyoo poosti gochuu dandeessu, imeejii poosti gochuu dandeessu, teekstii qofa poosti gochuu dandeessu. Inni kun unstructured data dha. Unstructured data because table formiidhaan miti waan ta'eef jechuudha. Table formiidhaan miti kan isin poosti gootan waan ta'eef jechuudha. So PDF kana ta'uu danda'a. Advantage isaa capture rich data information. Data garaagaraa, data baay'ee nu kuusuu danda'a. Disadvantage isaa garuu hard to store. Kuusuudhaaf hard manage gochuudhaaf illee baay'ee ulfaata. Analyze gochuuf baay'ee ulfaata. Because unstructured dha waan ta'eef jechuudha. Kuni disadvantage isaa yookiis immoo cons isaati jechuudha jechuudha. Pros fi cons isaa adda baaftaniitu. So compare yoo goone unstructured dataan kun laala. Kun amma text formaatiidha. Asitti immoo maal laaltu tag kan jedhamu student ID jedhee taagii jedhamti isheen kun. Isheen kun tag formaatii taagii fi JSONiin siniin jedhe. XML faayilii fi JSONiin siniin jedhe. JSON stands for JavaScript Object Notation. So XML'n immoo markup language jechuudha. Kanneen akka HTML faa, XML faa. Warri kun ittiin programming language ittiin barsiisuuf kan fayyadamnudha. So structured dataan immoo tabular formidha jennee irra durumayyuu bifa table ta'een kan inni taa'u, bifa structured, bifa organized ta'een kan inni taa'u. Kanaafuu differencein isaanii akka armaan oliiti jechuudha. Akka armaan oliiti. Kuni lamaan ishii walitti qabataa haafiidha jechuudha. Kuni kanneen akka viidiyoo, kanneen akka audio, kanneen akka maalii, kanneen akka tekstii, kanneen akka PDF kuusuuf unstructured data. Gaaffii irratti sinan gaafadhaa yoo dhabdan ittiin gaafatamu jechuudha. The other topic is metadata. Metadata. Metadata gaafa jennu data about data gaafa jennu dhageessanii beektudha. Metadata. Metadataan kun maalidha? Data about data. Data about data. Data about data. Data about data jechuun dataan tokko jirti, maqaan keessan jirti. Maqaa keessan ibsuuf garuu informationiin kan biraa gaafa irratti dabalame. Informationiin yookiis immoo daataan kan biraa gaafa irratti dabalame. Data about data jedhama jechuudha. Provide what? Context in the information about other data dha jechuudha. Amaloota inni qabu keessaa contentii, structurii, contextii. Content, structure, context. Contentii qabiyyee, structurii caasaa, contextii haalanni ittiin ibsamee jechuudha. Applies structured, semi structured, unstructured data. Jara kana sadan irrattuu apply ta'uu hin danda'a. Apply ta'uu ni danda'a. Kanaafuu data about data gaafa jennu informationii data tokko irratti filannoo irratti ni dhufti. What is metadata dha yookiis immoo definitionii keessatti data about data jedha jechuudha. So salphaadha jechuudha. Fakkeenyaaf footoo tokko gaafa footoo keessan jala galaatoo laala. File size qaba. Formatiin isaa qaba. Formatiin isaa fakkeenyaaf JPG dha, PNG dha, WPB dha, PDF dha. Kanadha jedhee kan isiniif kaa'u formaatii isaati. File size isaa kiloobaayitii dha, meegaabayitii dha, giigaabayitii dha jedhee kan inni kaa'udha. Deetii isin stored gootanii. Akkasumallee GPS locationii eessatti akka kaatan GPS locationii. This is all about photo information. Photoon data tokkittiidha. Informationoonni kun immoo data photo kana ibsuuf fayyadan. So metadata is called data about data kan jennu kanaaf jechuudha. Document ibsuuf authoriin jira, keywordin jira, inni kan biraa date createdin jira. So kanaafuu data about dataan data tokko ibsuuf kan fayyadudha jechuudha. Inni kan biraa data value chain. Inni kan biraa data value chain kan jennudha. Data value chain. Wantoota sadii hubattu asirraa. Data beektu definitionii isaa, value fi chainii akkamitti akka ibsinu isiniifan ibsa. So describe the information flow with a big data system as a series of steps needed to generate value and useful insight from data. Informationiin tokko yeroo yaa'u yookiis immoo informationiin tokko data keessatti akkamitti gara informationii barbaachisaatti akka darbu steppii barbaachisaadha jechuudha.
data value chain kan jennu kuni asirratti tokko lamaan diddiignee ilaalla. Qormaata keessattis akkamitti akka dhufuu danda'an koodii kana isinittan himaa jechuudha. Tiriikii kana isinittan hima. So jalqaba irratti data acquisition acquiring jechuun maal jechuudha? Acquiring jechuun wanta ati naawuloojii argachuuf jettee barbaaddee bira geessu jechuudha acquiring. So data acquisition jechuun is the process of gathering data. The process of gathering data. Data tokko walitti qabu. Process ittiin data tokko walitti qabnu jechuudha. The infrastructure required for the big data acquisition must deliver low predicted latency in both capturing data and executing queries. Okay? Kanaafuu data acquisition maal jedha? Infrastructure handle very high transaction volume often in distributed environment and support flexible and dynamic data structures. So data acquisition data bakka garagaraati. Data biyyoota garagaraati. Data type garagaraa tokko walitti guurree bakka tokkotti kuusuu jechuudha. Bakka tokkotti kuusuu maal gochuudhaaf? Data value chain keessatti. Lammaffaan data isa walitti funaannee walitti guurree kana analyze goona. Step lammaffaa irratti data walitti funaannee kana analyze goota. Jalqaba eedha. Jalqaba acquisition goone lammaffaa irratti analyze goone jechuudha. So analyze goota lammaffaa irratti. Analyzing immoo beektu. Exploring, transforming, modeling data with goal highlighting relevant data. Jalqaba data gaafa walitti funaannu, data gaafa walitti qabnu, goolii tokkotu jira. Gooliin sunis waan barbaannu tokko qabna. Fakkeenyaaf moodela nama opereeshinii nama taasisu yookiis garaa nama baqaskee nama yaalu tokko hojjechuuf daataa funaanna yoo ta'e, daataa pashentii tokko walitti qabachuuf funaanna yoo ta'e, specifically deemnee daataa fayyaa funaannaa jechuudha. Daataa mana fayyaa irra deemnee, mana dhukkubsattootaa irra deemnee daataa funaanna malee callisnee miti jechuudha kan nuti daataa funaannu. So analyze kan nuti goonu transform modeling data with goal highlighting relevant data. Ishee kanadha jechuudha. Waan barbaadde sanaaf kanati akka barbaaddetti data sana funaante. Data isa funaanname analyze gootu gara goolii keetti geessuudhaaf jechuudha. Gara goolii kee sanaatti relevant data kan ta'e analyze gootaa jechuudha. So synthesizing and extracting useful hidden information. Data sana keessa wantoota dhokatoo ta'an extract gootaa jechuudha. Extract goota. Inni kan biraa data curationidha. Data curation jechuun maal jechuudha? Data curation jechuun data acquisition gooteetta, walitti gather gooteetta, erga gather gootee analyze gootee immoo extract gooteetta. Keessaa wantoota barbaachisaa hidden information extract gooteetta. So step sadaffaa irratti curationidha. Data curation jechuun data barbaachisoo ta'an qindeessuu yookiis immoo eeguu jechuudha. Data barbaachisoo ta'an qulqulleessanii qindeessanii eeguu jechuudha. Qulqulleessuu, qindeessuu, eeguu yoo jenne hiika gaarii kennaaf jechuudha. Data curation kun active management of data over its life cycle to ensure the necessary data quality requirements. Data quality requirements. For example, activity content creation, selection, classification, transformation, validation, preservation. Activitiin as keessatti data curation kana keessatti ta'u jalqaba contentii keeti. Contentii kee filattaa, sana booda select goota, contentii create goota. Erga contentii create goote select goota, sana booda classify goota. Select erga goote immoo classify goota, sana booda transform goota jechuudha. Erga transform goote ni mirkaneessita yookiin validate goota. Sana booda isa validate goote sana preserve goota jechuudha. Kanaafuu activity kanatu data curation keessatti gaggeeffama. Data curation koorsii mataa isaa danda'edha jechuudha. Koorsii mataa isaa danda'edha jechuudha. Kanaaf data curation jechuun data ensure necessary data quality requirement. Quality isaa qulqulleessuu, quality isaa eeguu. Amma fakkeenyaaf asitti fakkeenya kitaaba kana irratti medical data dha. Medical data kitaaba kana walitti qabee dartii data isaa keessaa qulleesse. Sana booda isa dartii ta'e gara cleaningitti fide jechuudha. Data cleaning jechuudha. Bar data curation jechuun clean godhee sana booda clean data baafatee as kaawwatee jechuudha. Inni kan biraa erga data kana clean goote maal goota? Store goota. Data kana erga clean goote
store goona. Data kana bareechineet store goona. Ni kuusnaa jechuudha mitiire store in the usage. Kuusnee itti fayyadamuudha. Kuusnee itti fayyadamuudha. Kanaafuu kuusuun kun akkamitti kan kuusnu persistence in the management of data in scalable way. Scalable gaafa jennu wanti tokko stretch jechuudha mitiire stretch jechuudha scalable way gaafa jennu data wanta sana barbaachisu an biraallee yoo dabalame irratti daddabaluu ni dandeenya. Scaleidha ol guddachuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf traditional relational bakka lamatti qoodamu data storagein kun bakka lamatti kan isaan qoodaman. Inni tokko traditionalii fi inni lammaffaan modernidha. Inni tokko traditionalidha. Inni lammaffaan modernidha jechuudha. Asirratti yoo barreeffamu baateyyuu kuneeshiin kun recently yookiin immoo modern kan jettudha jechuudha. So inni traditionaliin kun maal fayyadamaa turre? SQL fayyadamaa turre. Kunooti traditionalii fi moderni. Moderniin as jira. Traditionalii fi modernidha jechuudha. Traditionaliin relational database system yookiin SQL yookiin structured query language sana fayyadamaa turre jechuudha. 40 year plus jechuun abbaa 40 yearsiidhaaf kan nuti fayyadamaa turredha jechuudha. Kam structured relational database kan. Modernii keessatti garuu no SQL, no structured query language jechuudha. MongoDB kan jedhamu yeroo ammaa Mongo Atlas kufeellee biyya kan biraa ni ilaalla gara gadiitti. MongoDB kan jedhamudha. Moderniin kuni database MongoDB jedhamudha kan nuti fayyadamnu. Unstructured database dha. Unstructured database dha. Dataan kuni access in the application of stored data according to needs. Data usage immoo maalidha? Structure erga data storage store goone. Modernii guyyaa har'aa kana MongoDB fayyadamne erga store goone. Data kana immoo akkamitti itti fayyadamna kan jedhudha data usage. Step keessa deemaa jiru argitaniitu jechuudha. Sana booda access in the application of stored data according to needs. Akka barbaannetti argachuu fi itti fayyadamuudha. Isa maal ta'e stored data isa ta'e jechuudha. Stored data isa ta'e itti fayyadamuudha jechuudha. Step kana barreessaa deemaa isin gizeen ani afaaniin dubbadhu jechuudha. Anjala isinii sarareen nootti main pointii akka bara baraan isin keessa bahuu hin dandeenyetti foreveridhaaf akka yaaddattanitti koorsii kanarra warri jirtan akka yaaddattanitti bifa fanii ta'een barachaa deemna waan ta'eef like share gochuun dagatiina obboloota keessan biraa akka dhaqqabu godha. Ansin barsiisuu fi qophiidha. Namoonni hubannoo ammanaa hin qabne hubannoo akka argattaniif baay'ee ani dhugaa dubbachuuf baay'een fedha qaba. Isin immoo wantoota nama jajjabeessuu danda'uun nu bukkee dhaabbadha. What is the big data? Big dataan maalidha? Big data kan nuti jennu maalidha? Collection of data set so large and complex that traditional tools cannot process them. Big data jechuun maal jedhu? What is big data? Big jechuun guddaadha. Data jechuun data. Big data jechuun data balkii ta'e, data baay'ee ta'e, data complex ta'e jechuudha. Maal jedha? Collection of data set so large jedha. Baay'ee guddaadha. In the complex jedha. Baay'ee walxaxaadha. That traditional tools cannot process them. Traditional tools meeshaaleen traditionalii ta'an process isaan gochuun baay'ee ulfaata ture jedha. So maal fayyadamne guyyaa har'aa kana Hadoop kan jedhamu kan nuti fayyadamnu. Big dataan kun maalidhaan jedhu keessa linnee ilaalla. Big dataan daataa garagaraa walitti qabamee jiru jechuudha. Daataa garagaraa daataa amma fakkeenya big data kan nuti jennu Facebookiin sinii fudhadha. Guyyaa tokkotti namni Facebookii fayyadamu mee fakkeenyaaf search godha. Google search engine keessan irra galaatoo yookiis immoo ChatGPT keessan gaafadhaame. Guyyaa tokkotti nama meeqatu Facebookii fayyadama tilmaamaan akka addunyaa kanaatti jedhiitoo gaafadhu. Daataa guyyaa tokkotti namni post godhu. Daataa koomentii namni barreessu. Laayikii namni kennu. Daataan kun hundi eessatti kuufama? Daataan kun eessatti kuufama? So it is so big data bro. Big data bro. Dhugaa baay'ee guddaadha. Baay'ee laalaame hammanni guddatu. Mandarri tokko bichaan kan post godhayyuu lakkoofnee fixuu hin dandeenyu jechuudha. So akkamitti kuufama? Haala kamiini kan jedhu Facebookuma kanaan wal qabsiiseen akkasin salphaatti hubattanan godha jechuudha. So 5V kan jedhamu V5 kan qabu big dataan kun characteristics
yookiis immoo amaloota 5V jedhamu of keessaa qaba jechuudha. The first one is volume. Volume jechuun maasii daataa jechuudha. Massive amount of data jechuudha. Big dataan volume guddaa qaba. Amount of data baay'ee qaba. Facebook odoo fudhattaniyyuu lakkoofsaan gara tiriliyoonii dhufaa jechuudha. Gara tiriliyoonii dhufaa jechuudha. Social media posts, sensor data, transactions, videos, logs, warri kun massive amount of data dha jechuudha. Inni kan biraa velocity dha. Velocity gaafa jennu rapid generation the processing of data. Fakkeenyaaf odoo osoo laayikii gaafa isin namaa laayik gootan yookiis immoo kooment gootanii laayikii akkuma isin laayikii tuqxaniin laayikii sanarratti maaltu ta'a? Harkuma keessan irraa as deebisee laayikiin namichaa dabala. Dhugaa dubbachuuf baay'uma nama garramaa jechuudha. Baay'uma nama garrama. Because eessatti store ta'ee akkamitti dabaluufii danda'a, akkamitti kaawunti ta'e kan jedhu gaaffii namatti uumaa jechuudha. Kanaafuu addunyaa teekinooloojii keessa gaafa galtan yaada kana yaaduun illee baay'ee isinitti ulfaatu. So velocity jechuun rapid generation in the processing of data. Dafee akka inni maal godhuuf daataa keenya process gochuuf akka inni speedii guddaadhaan akka waan nuti ammuma hojjennee ammuma store ta'e ammuma lakkaa'utti nutti dhaga'amutti kan rapidii ta'edha jechuudha. Inni kan biraa variety dha. Varietiin kun immoo different data type dha. Data type garaagaraa jira. Big data keessa maaltu jira? Structured jira, unstructured jira, semi structured jira. Warra kana jira. Inni kan biraan veracity dha. Veracity jechuun immoo quality dataati. Data akkamiiti? Data qulqullina qabuudhaan inni big data keessa taa'u. Daataan taane hin fudhatu. For example, unnecessary data odoo post gootee Facebook irratti daataan taane daataa qulqullina hin qabne kuusuu hin dandeessanii jechuudha. Daataan isiniif eeyyamedha kan yookiis immoo daataa keessan kwaalitiidhaan isiniif qabuuf wantoota eegumsa daataa faana wal qabatudha jechuudha. Veracity kan inni agarsiisu veracity quality data faana kan wal agarsiisu jechuudha. So data may be noise, incomplete, inconsistent. Maal ta'uu danda'a? Kan hin xumuramne ta'uu danda'a. Noisy kan ta'e, wal makaa, wal xaxaa kan ta'e ta'uu danda'a. Inconsistent kan waliin qabanne ta'uu danda'a. Wantoota kana qulqulleessuuf kan fayyadu veracity dha. Veracity kan jedhamu of keessaa qaba ka big data. Inni kan biraan value dha. Extracting useful insight from data. Fakkeenyaaf akkamitti Facebookiin isa isin waggaa 5 dura post gootan yaadannoo waggaa 5ffaa jedhee isinii fida isinitti fakkaate. Achi process godhee usefully kan ta'e si yaaddachiisaa jechuudha. Not all data is useful. Daataan hundi immoo usefully miti, hin barbaachisanii daataan hundi. Daataa walitti qabdanii gaazar gootanii daataa hundi hin barbaachisa jechuu hin dandeessanii. Cleaning daataa keessatti unnecessary data remove gochuudha. Removing unnecessary data jenneerra. So you have to remember that cleaning data step. Inni kan biraa clustering computing dha. Clustering computing kan nuti jennu maalidha? Clustering computing is a type of computing where multiple independent computers or nodes work together as a single system. As what? A single system. Akka single system, akka sistema single ta'e tokkotti kan hojjetu. Ishee kanaaf isheen kun baay'ee bareedduudha jechuudha. Example kana ilaala asitti ilaala. Distributed systemiin kuni maal jechuudha? Noodii yookiis immoo computer. Fakkeenya eessan sin geessanitti fakkaate laabii keessanittan sin deebisa. Laabii keessan. Gaafa laabii keessan keessa galtan kompiiteroota meeqa argitu? Kompiiteroota 30 argitu. Cluster computing jechuun daataa keessan kompiiteroota 30 kanarra rabsuu jechuudha. Daataan keessan kun kompiitera 30 kanarra ni rabsama. Kompiiteroonni 30 kun gaafa update ta'anii daataa keessan gaafa update godhan 30 al tokkicha update ta'u. Independently of danda'anii jechuudha. Al tokkicha update ta'u. Kana booda yoo kompiitera keessan kana keessa kompiiterri tokko kufe yoo kompiiterri tokko cabe homaa rakkoon qabu isin yaaddeessu because 29 hafeera waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu sun cluster computing jedhama. Cluster computing kan jedhamu daataa keessan kompiiteroota yookiin noodii serveroota biyyoota garaagaraa Jaappaan, Ameerikaan,
Afrikaa keessaa South Africa warra kanatti bakka garagaraatti bittinsee kuusuu. Update gaafa gootan biyyoota sadan iyyuu ardilee sadan irraa iyyuu al tokkicha update ta'a jechuudha. Kanaafuu to perform what? To perform such like processing. Such like processing, power, memory, storage warra kana coordinate gochuudhaaf kan nu fayyadu cloud cluster computing jedhama jechuudha. Big data keessatti akkamitti big data tokko daataa gurguddaa kana gargar caccabsine biyyoota garagaraa servera garagaraa noodii garagaraa noodii jechuun immoo kompiiteroonni tokko kompiitera tokkoon kan ajajaman yookiis immoo akka kompiitera tokkotti akka single kompiiterii single systemii tokkotti perform kan godhan taaksii tokko kan hojjetan jechuudha. Noodiin kompiiteroonni garagaraa walitti dhufanii akka kompiitera tokkotti kan hojjetan jechuudha. So big data and clustering software combine the resource of many smaller machine seek to provide number of benefits such as maal godha resource pooling dha. Resource pooling jechuun data garagaraa combine storage in CPU storage garagaraa kanneen akka memory kanneen akka CPU warra garagaraa kana bakka tokkotti walitti combine nu gochuuf nu fayyada. High availability dha. Especially serverri tokko yoo kufe serverri biyya tokko yoo kufe serverri biyya biraa ni hojjeta waan ta'eef more fault tolerance dha jechuudha. Fault tolerance dha jechuudha. Easy scalability dha. Easy scalability jechuun irratti dabaluu ni dandeenya jechuudha. Kompiitara 30 irraa gara 50tti 50 irraa gara 60tti guddisaa deemuu ni dandeenya jechuudha. Add machine horizontally dabaluu ni dandeenya jechuudha. Yookiis immoo itti bal'isaa deemuu ni dandeenya. Cluster membership in the resource allocation task is done by Apache open source framework software like Hadoop Yarn, which stands yet another resource negotiator kan jedhamu. Yarniin kuni maaliif fayyada isinitti fakkaate? Hadoop keessatti yarniin kuni yarni kan jedhamu gara gadiitti kan inni jiru isiniifan ibsa. Gaafa nuti noodii kanarraa especially hojii bittinsine hojii achirra jiru maal gochuuf ajajuudhaaf yookiis immoo access gochuudhaaf ajajuudhaaf kan nu fayyadudha jechuudha. Hadoop inni kan biraa Hadoop dha. Hadoop in the ecosystem. What is Hadoop? Hadoop jechuun maal jechuudha? What is Hadoop? Hadoop is an Apache jechuudha. Apache dhaabbatadha. Search gochuu dandeessu. Open source software framework jechuun abbaan barbaade free fayyadamuu danda'a. Open source jechuun abbaan barbaade free fayyadamuu danda'a jechuudha. For reliable, scalable and what? Distributed processing massive amount of data. Hadoop jechuun big dataan tokko kuufameera. Big dataan tokko biyyoota garagaraa kuufameera. Erga biyyoota garagaraa kuufame daataa keessan kana fakkeenyaaf daataa kaafa post gootanii maal post gootan isinitti fakkaate suura keessan meesejii barreessitanii sana booda koomentiin sana booda laayikiin daataan kun shanan biyya garagaraa jira jedhaa fudhadha. Biyya garagaraa jira jedhaa fudhadha. Biyyi haafuuti biyya haafu asumatti keessatti suurri keessan barneeroo keessatti suurri keessan laabireerii keessatti kuufame suurri keessan laabireerii keessatti kuufame akkasuma immoo text meesejiin keessan immoo naannoo magaalaa tokkotti kuufame akkasuma immoo koomentiin keessan immoo akkas gara baadiyyaatti kuufame bakka garagaraatti miti kan inni kuufame. Kanaafuu isa bakka garagaraatti kuufame kana analyze godhee walitti fidee manage gochuuf kan fayyadu Hadoop jedhama jechuudha. Hadoopin kuni more what? Reliability dha, scalability dha, distribute processing of massive amount of data. Fakkeenya biraa yoon isinii fudhadhe search engine warri qaban kanneen akka web browser Chrome yoo fudhattanii nyaata aadaa Oromoo keessaa nyaanni marqaa yookiis immoo nyaanni cuukkoo eessatti argama? Nyaata aadaa Oromoo keessaa nyaata biyya eessaati jedhaatoo search godhaa laala. So wantoota nyaata aadaa kanaan wal qabatan hunda walitti funaana jalqaba. Erga walitti guuree booda isa kamtu dhugaadha kan jedhu more process godhaa jechuudha. Isa kamtu immoo dhugaadha nyaata kanaaf kan jedhu process godhaa. Erga process godhee booda isa sirrii ta'e isinii fidaa jechuudha.
So kana keessatti wanta inni godhu isin takkaan beektan. It hides underlying system detail in the complexity from the users. Userii jalaa dhoska. Akkaataa itti hojjetu kana hunda userii jalaa dhoskaa jechuudha. So Hadoop is primarily developed in what? In Java. Javaadhaan kan inni develop ta'e. C++ dhaan. C++ kun wanta akkatti process godhu hojjechuu danda'a jechuudha. C++ wanta akkatti process godhu hojjechuu danda'a jechuudha. Inni kan biraa maalidha? Provide flexible enterprise class support for processing large volume of data. Flexible enterprise class support. Warra kana large data kana process gochuuf kan inni fayyadu. Google Technology MapReduce. MapReduce jechuun process gochuuf kan fayyadudha. Gara gadii kana jira ni ilaalla. Hadoop ecosystem keessatti. Hadoop ecosystem keessatti maal akka ta'e ni ilaalla. So the Hadoop ecosystem refers to collection of what? Collection of tools and the framework is built around Hadoop to support big data storage, processing, management, analysis. Ishee kana hunda naa qabadha. Ishee kana hunda naa qabadha jechuudha. Maal godhaa? Storage, processing, management, analysis gochuuf kan fayyadu Hadoop ecosystem. Kuni filannoo irratti bakka duwwaa irratti ni hinafuu jechuudha. Bakka duwwaa irratti ni dhufaa jechuudha. So refers the collection of tools. Collection of maal? Toolii. Toolonni garaagaraa walitti dhufanii yookiin frameworkiin garaagaraa walitti dhufee maal godhuuf? Big data tokko kuusuudhaaf, process gochuudhaaf, manage gochuudhaaf, analyze gochuudhaaf kan itti fayyadamnu Hadoop ecosystem jedhamaa jechuudha. So it is a collection of node. Node jechuun kunoo warra kanadha isiniin jedheera. Noodiin warra kanadha. Noodiin warra kanadha. Fakkeenyaaf local disk kan biraa daataa node gargar caccabee jira mitiire. Warra gargar caccabe kana fideet bakka tokkotti name noodiitti kenneet HDFS Hadoop distributed file system jechuudha inni kun. Hadoop distributed file system kanaan manage ta'u jechuudha noodonni kun. Inni kun Hadoop ecosystem keessaa isa tokkodha. Mee Hadoop ecosystem haalaalu. Hadoop ecosystem haalaalu. Hadoop ecosystem keessaa data storage dha tokko. Data storage dhaaf kan fayyadu Hadoop distributed file system fi HBase. Hadoop base kan jennu kanadha jechuudha. Inni kan biraa process gochuuf kan fayyadu Yarni dha. Yarni fi MapReduce dha. MapReduce kan duratti ture moderniin garuu Yarni dha. Yet another resource negotiator kan jedhamtuu fi yeroo ammaa kana maal gooti? Distributed node kanatti hojii ramaduuf kan fayyadudha. Process kan gootudha. Kamtu hojii hojjechaa jira jettee immoo process kan gootudha jechuudha. Definition isaanii tokko tokko ni ilaalla. Isheen kun gargar qoqqoodamni kun filannoo keessatti kan dhuftu. Data managementiin kun immoo Zookeeper, data accessiin, Scoopy yeroo baay'ee Hive fi Big kanatu filannoo irratti dhufaa jechuudha. Eeshi. HDFS dha. Jalqaba irratti HDFS dha. Data storage dha. Kun azalatti ramadama argaa jirtu. HDFS Hadoop distributed file system dha. Hadoop distributed file system dha. Distributed storage files are split into smaller block. Usually 128 megabyte or 256 megabyte dha jechuudha. So Hadoop distributed system kuni store gochuuf kan nu fayyadudha jechuudha. Gargar caccabsee store gochuuf kan nu fayyadu. Inni kan biraa Yarni dha. Yarniin processing dhaaf. Isinitti meera asirratti maal jala jira? Yarniin data processing jala jira. Data keenya process gochuu fi data keenya manage gochuuf. Resource management layer Hadoop that manage computing resource in a cluster schedule application. So maal godha? Allocate CPU. CPU ramaduudhaaf. Akka CPU'n tokkoon tokko isaanii irratti hojjettuuf CPU ramaduuf. Schedule jobs schedule gochuudhaaf kan fayyadudha. Inni kan biraa manage application execution. So before Yarni maaltu ture? Hadoop used MapReduce. MapReduce kan jedhamu kana fayyadama ture. MapReduce kun limited flexibility qabaa jechuudha. Resource kana manage gochuudhaaf warra kana hunda manage gochuudhaaf warra keessa noodota gargar caccabanii jiran informationii keessan kuusan kana manage gochuudhaaf limited flexibility dha. Kanaaf Yarniin modify ta'ee dhufee jechuudha. So Yarni is more flexible. So advantage ishiin kun ni dhufti barreessi irratti ni dhufti jechuudha. Key function of Yarni barreessedha yoo si fide ishee kana sadan qabachuu qabdaa jechuudha. Inni kan biraa warra kana Major Hadoop ecosystem tool MapReduce akkuma amma argitan maaliin kan inni program ta'u Java yookiin C++ dhaani. Spark immoo
fast in memory. Memory keessatti raamii irratti akka processing engine process ta'uuf kan inni fayyadu. Pig jechuun booyyeedha. Hivein gaagura. Query based data processing jedha jechuudha. So warra kana laalaa kana fakkaatti qubeen dachaa keessattuu chaa jedhe ka. Life cycle big data with Hadoop. Life cycle maaltu jira jalqaba irratti isheen kun ni dhufti. Uniifis dhufeera na yaadadhaa isiniifis hin dhufti jechuudha. Data injection. Data gara maalitti gashuu gara storage yookiis immoo HDFS itti galchuu. Data injection. Inni kan biraa maalidha? Data storage processing. Warri data injectioniidhaaf fayyadan scoopii fi filuumidha. Scoopii fi filuumiidha. Inni kan biraa data storage store gochuuf kan fayyadu. Store gochuuf kan fayyadu immoo warra kana lamaan. HDFS, Hadoop distributed file system fi HBase dha. Inni kan biraa maalidha? Data analysis dha. Data analyze gochuuf kan fayyadudha. Pig, Hive, Impala warri kun immoo analyze gochuuf kan fayyadu. Thank you. Kana fakkaata daataanii. Chapter 2 keessa seenne diddiignee ilaalle hundasaa. Qormaanni keessan kanaan ala baataanaan anatu itti gaafatama. Beekumsa baay'ee guddaa akka irraa argattan abdiin qabaa. Galatooma share gochuun dagatiina.